Yaa afaan Oromo'oo wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takka na yaadadhu. حكم صلاة التراويح صلاة تراويحا حكمي إسئيت في قتي إسيدا صلاة تراويحا صلاة هلك رمضانا هند صلاة إشائيدا بودا وتري درة صلاة صلاة تراويحا dhiira fi dhala'aaf ni barbaadama. Nabiin nageenyi isaanirratti haa jiraatu akkaan salaatuu ture, ammallee nama itti kaasuu ture. Asaabotaa fi warri ashaabaa dhaqqabe hundi jabeessanii salaatuu turan. Taraawiihni asxaa Ramadaana barakaa qabuuti. Isiin nama biratti kabajama. Salaanni taraawiihaa nama biratti kabajama. Rabbi biratti sawaaba guddaa qabdi. Hadiisa Bukhaarin odeesse keessatti Nabiin nageenyi isaanirratti haa jiraatuu akki je'e: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. معنaan isaa namni halkan Ramadaanaa salaata fi zikri'iin Qur'aana qara'uudhan jiraachise, isaa waan Rabbiin je'u dhugo'oomsee sawaaba Rabbii argatu'uu jecha waan san dalage, diliin yookaa cubbuun isaa ta dabarte isaaf dhiifamti jechu. Haa tayuu diliin isaa dhiifamtu dilii xiqqo'o, ammoo yoo dilii gugurdoo taate towbaadharraa hafiinsi hin jiru. Dili'irraa deebi'uun takkaa towbatuun dilii san dhiisuu, ittin deebi'uu muratuu, maalifan dilii san dalage je'ee sheenayuu, yoo kan waan namaa balleessu'uun dilaaye taate waan san abbaa isi'iitii waan san abbaa waan saniitii deebisuu takkaa afwii takkaa dhiifama irra barbaaduu yoo mijjaaye. Man awwalu man salla taraawiih? Eenyu namni dura dursoo taraawiiha salaate? Namni dura dursoo salaata taraawiihaa salaate Nabi Muhammadi nageenyi isarratti haa jiraatu. Ibnu Qudaaman hanbalichi tokko kitaaba isaa kan Mughnii je'amu keessatti akki je'e: Taraawiihni sunnaa jabeeffamtuu. Namni dura karaa godhee salaate Nabi Muhammadi nageenyi isarratti haa jiraatu. Ragaan isaa waan as deemu kana. Tokkoffaa, Abuu Hureyran akki je'e: Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatuu Ramadaana salaataf dhaabbatu'utti nu kaasee jira, nutti jajjabeessu'uun male'etti. Wanni inni je'uu ture: Man qaama ramadaana iimaanan wahtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Ma'naan isaa namni Ramadaana salaataf dhaabbate, isaa Rabbitti amanu, isaa galata Rabbirraa argatuu yaadu, Rabbiin dilii yookaa cubbuu isaa ta dabarte isaaf araarama yookaa isaaf dhiifamti jechu. Hadiisa kana Muslimtu odeesse. Lammaffaa, giifti Aa'ishaan warri nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu akki jette: halkan tokko nabiin Ramadaana keessa masjidatti salaatul leyli salaannan, asaabonni itti hidhatee wajji salaate. Ammas halkan itti aanus masjida dhaqanii salaatan. Duuba namni halkan durarra heddommaatee itti hidhatee wajji salaate. Ammas halkan sadeessa'aa yookaa afreessa'aa namni hedduun nabii wajji salaatu'uuf walgayanii qophaayan. Haa tayuu nabiin masjida hin dhayn'ee manumatti salaatan. Duuba ganama itti gabbayanii wanni asaaba'aan je'an: قد رأيت الذي صنعتم، فلم يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم. Ma'naan isaa, walgaya isin walgeessanii isinitti gabbayuu na eeydan dhugumaanin argee, dhugumaanin argee jira. Duuba wanni isinitti gabbayu irraa na dhoowwe waan biraatii miti, salaanni tun, salaatu taraawiihin tun, isinirratti wajabdii sodaatu je'an. Sadeeysan, hadiisa Abuu Hureyra irraa odeeffame keessatti Abuu Hureyran akki je'e: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا الناس في رمضان يصلون في ناحية المسجد، فقال: ما هؤلاء؟ قيل: هؤلاء ناس ليس معهم قرآن، وأبي بن كعب يصلي بهم وهم يصلون بصلاته. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصابوا ونعم ما صنعوا. رواه أبو داود. Ma'naan isaa, nabiin gaaf tokko halkan Ramadaanaa bayanii wanni argan asaabota isaa kan masjida keessaa bakka takka qabatanii jamaa'aadhan salaatan. Hoggaasan maali jarri kun, maali jarri kun je'ee gaafate. Gaafannaan wanni isaanin je'ame, jarri kun warra Qur'aana hin beeyne, Ubayyii ilma Ka'abirratti walitti qabamaniiti isaan salaachisa jennaan, nabii wanni je'an: tolchan, wanni isaan dalagan waa tolee je'an. Hadiisa kana Abuu Daawuditu odeesse. Warra hadiisa kana odeesse keessa nama Muslim ilma Khaalid je'amuutu jira. Inni akka Abuu Daawud je'e da'iifa. Haa tayuu hadiisni kun dalagaa Umarii fi jecha Umariin jabeeffame. Asaab Umar dalaga'aa fi jechallee nabirraa fudhatee asaabonni hundi qeebalee jaalate. Waan dabarsine kanarraa wanni gartu, salaata taraawiihaa namni dura dursoo jamaa'aadhan salaate nabi Muhammadi, nageenyi isarratti haa jiraatu, kan halkan sadii takkaa afur asaabotaan salaate, kan eegasii itti hin bayin rahmata isaanii godhu'uu jecha, maalif isaan salaanni taraawiihaa tun isaanirratti wajabuu sodaatan. Wanni dubbii tana jabeessu waan bukhaari'iifii muslim odeesse, sun أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج من جوف الليل وذلك في رمضان فصلى في المسجد فصلى رجال بصلاته فأصبح الناس يتحدثون بذلك فاجتمع أكثر منهم فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الليلة الثانية فصلوا بصلاته فأصبح الناس يذكرون ذلك فكثر أصحاب المسجد من الليلة الثالثة فخرج فصلوا بصلاته فلما كانت الليلة الرابعة عجز المسجد عن أهله فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فطفق رجال يقولون الصلاة الصلاة فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى خرج لصلاة الفجر فلما قضى الفجر أقبل على الناس ثم تشهد فقال أما بعد فإنه لم يخف علي شأنكم الليلة ولكني خشيت أن تفرض عليكم صلاة الليل فتعجزوا عنها وكان ذلك في رمضان. Ma'naan isaa ergamaan Rabbii nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatuu halkan tokko Ramadaana keessa mana isaanitii bayaniiti masjida keessatti salaatan. Duuba ashaaba'arraa jarri tokko itti hidhatee salaate. Asaabonni waan halkan san argame walitti odeessanii halkan lammeeysa'aa namni hedduun wajji salaate. Duuba namni hedduun san agarraan san dhageenyan halkan sadeessa'aa wajji salaatan. Ammoo halkan afreessa'aa masjinni guutamee nama fuudhuu dadhabe. Duuba nabi wajji salaatu'uuf gabbayuu isaanii eegan, haa tayuu itti gad hin baane. Kan namni gariin salaata salaata je'u nabi yaadachiisu'uu jecha, haa tayuu nabiin isaanitti hin baane hanga salaata subhi'iitii bayanitti. Duuba hoggaa salaatarraa raaw'atan, nabi Muhammad hoggaa salaatarraa raaw'atu asaabotatti as gara galanii shahaadaa qabatanii wanni je'an, eegan shahaadaa qabadhee wannin je'u, wanni isin eda dalaydan narraan dhokhanne, haa tayuu wanni isinitti bayee isiniin hin salaatiniif salaanni halkanii tun isinirratti wajabdii yookaa dirqama isinirratti godhamtee duuba dadhabdanii soda'aafi jechuu. Riwaayan takka akki jettu, nabiin nageenyi isaanirratti haa jiraatuu odoo haala kanarratti jiranuu du'an. لماذا سمي قيام رمضان بصلاة التراويح؟ مالف قيامني رمضان صلاة تراويح جأمتي ياممتيف؟ Salaanni halkan soomanaa jamaa'aadhan salaatan salaata taraawiihaa je'ama. Waan isiin salaata dheeraa raka'aa hedduu qabu taatef jecha. Kan warri isii salaatu raka'aa 4 afur hunda booda hara baafatu hanga fixanitti. Duuba tanaaf jecha salaata taraawiihaa je'amte. Akkana jechuun salaata hara baafanna'aa jechuu. Lakkooysa raka'aata salaata taraawiihaa. Salaanni taraawiihaa raka'aa 20, witrii malee. Witriin raka'aa 3, walii galli raka'aa 23. Akkanatti salaanni taraawiihaa dhuftee ummanni islaamaa durii fi ammallee irratti walii gale. Zamana ashaab umarirraa, Rabbi isarraa haa jaalatuu, hanga zamana keenyaa kanatti. Kan nam tokko sheekkotii mazhaba afranirraa hin khilaafin. Waan imaam maalikirraa diiddamarra ida'uun odeeffame malee. Hanga raka'aa 36tti. Qawlii yookaa yaada isaa kan lammeysa'arratti deemnee wanni imaam maalik je'e wannin an dhaqqabe warra madiina'aa kan halkan ramadaanaa raka'aa 39 salaatu, kan sanirraa sadii witri'ii. Haa tayuu yaanni maalik beekkamaan kan mazhaba shaafi'ii dhatiifii, hanbali'iifii, hanafii gaxxamu taraawiihni raka'aa 20 tayuu. Akkanatti mazhabni afran taraawiihni raka'aa 20 tayu'urratti walii galee ijmaa'ni guutamee dubbii tanaa je'anii wal loluu Rabbiin mu'mina jiddu'uu deemsise. Adillatul a'immatil mujtahidiin ragaa ulamaa'ii warra ijtihaadaa. Ulamaa'in mazhaba afranii taraawiihni raka'aa 20 tayu'urratti wanni ragaa godhatan takkaayuu daliila godhatan tokkoffaan waan beyhaqiin sanada yookaa karaa fayyaa qabuun saa'ib ilma yaziid saahiba nabii beekkama'arraa odeeyse wanni inni je'e kaanuu yaquumuuna calaa cahdi cumara bni alkhaxaab radia allahu anhu fi shahri ramadaan bicishriina raka'a. Ma'naan isaa ormi islaamaa zamana cumar ilma khaxaab, Rabbi isarraa haa jaalatuu, ramadaana keessa taraawiiha yookaa dhaabbatiinsa ramadaanaa raka'aa 20 salaatan jechu. Hadiisa kana sunanul kubraa keessatti garta. Lammaffaan waan maalik kitaaba isaa muwaxxaa keessatti odeesse fi waan beyhaqiin yaziid ilma ruumaanirraa odeesse ragaa godhatan. Yaziid ilma ruumaan akki je'e كان الناس يقومون في زمن عمر بن الخطاب رضي الله عنه ب23 ركعة. Ma'naan isaa ormi islaamaa gadaa cumar ilma khaxaab keessatti salaata taraawiihaa raka'aa 23 salaatuu turan jechu. Akkana jechuun taraawiiha raka'aa 20 salaataniiti Witrii raka'aa 3 salaatan jechu. Sadaffaan waan Hasanirraa odeeffame ragaa godhatan. Wanni Hasanirraa odeeffame أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جمع الناس على أبي بن كعب فكان يصلي لهم 20 ركعة ولا يقنت بهم إلا في النصف الثاني، فإذا كان العشر الأواخر من رمضان تخلف أبي فصلى في بيته، فكانوا يقولون أبق أبي. Ma'naan isaa ashaab Umar Rabbi isarraa haa jaalatuu Ramadaana keessa Ubayyii ilma Ka'birratti nama walitti qabee Ubayyi raka'aa 20 isaanin salaata. Inni Ramadaana 15n boodaa malee qunuuta hin qara'u. Duuba hoggaa kurnan boodaa seene Ubayyi masjidarraa hafeeti mana isatti salaata. Hoggaa inni manatti hafe ashaabonni wanni je'uu ture Ubayyi nu jalaa bade je'an. Kalaamu ibni Qudaama Dubbii ibnu Qudaama'aa Sheekhtichi hanbali'ii kan ibnu Qudaamaa je'amu tokko kitaaba isaa kan mughnii je'amu keessatti wanni odeesse ulamaan islaamaa asaaba'arraa qabdee taraawiihni raka'aa 20 je'urratti walii galan je'ee imaam maalik kan qowlii isaa tan lammeysa'aa keessatti taraawiihni raka'aa 36 je'urratti deebise. Wanni ibnu qudaaman je'e taraawiiha raka'aa 20 salaatun sunnaa jabeeffamtuu. Namni dura dursoo karaa godhe ergamaa Rabbii nabi Muhammadi nageenyi isarratti haa jiraatu. Wanni taraawiiha ashaab umartu karaa godhe je'aniif isaatu ubayyirratti nama walitti qabee ubayyi isaanin salaate jecha'aafi malee isaatu dura dursoo salaate jechu'uufii miti. Wanni odeeffame ashaab umar halkan tokko bayeeti masjida nabii seenee wanni arge warra tuuta tuuta tayanii imaama adda addaa godhatanii salaatan. Duuba ashaab umar odo'on jara kana hunda imaama tokkorratti walitti qabee je'ee ashaabaadhan mariyate. Duuba akkasitti ubayyirratti walitti qabee ubayyi nama hundaan salaate. Ammas ashaab umar halkan biraa bayee masjida seenee warra imaama tokko boodan salaatu argee gammadee akki je'e ni'matil bid'atu haadhihi. Ma'naan isaa bid'aan tun waa toltee jechu. Akkana jechuun isaanii wanni dur hin jirre kan an karaa godhe kun waa gaari'ii jechu. Wanni isiin gaarii taatef isi'iitu diinirraa hidda qaba jechu'uufi. Hadiisa kana bukhaari'iitu odeesse. Ammas ibnu qudaaman akki je'e imaam ahmad ibnu hanbal wanni filate Taraawiihni raka'aa 20 tayuu. Sawri'ii fi Abuu Haniifa'aa fi Shaafi'ii birattis 20. Imaam Maalik 36 je'a, dalagaa warra madiina'aatii jecha. Ammoo guutun ulamaa'iidhaa wanni daliilfate yookaa ragaa godhate, gaafa ashaab umar ubayyirratti nama walitti qabee raka'aa 20 isaanin salaatuu ture. Wanni imaam maalik yaziid ilma ruumaanirraa odeesse akki je'u, كان الناس يقومون في زمن عمر في رمضان ب23 ركعة. Ma'naan isaa ormi islaamaa zamana ashaab umar ramadaana keessa raka'aa 20 salaatan jechu. Wanni ashaab aliyyi'irraa odeeffame inni nama tokko raka'aa 20 namaan salaatu'utti ajaje. Kun hundinuu waan ulamaa'in taraawiihni raka'aa 20 tayu'urratti walii galuu garsiisu. Gariin ulama'aa akki je'u wanni warri madiina'aa ramadaana keessa raka'aa 36 salaatuf warra makkatti qixxaatuu barbaadafi. Maalif warri makkaa taraawiiha raka'aa 4 salaateti ka'ee xawaafa, duuba warri madiina'aa bakka xawaafa tokkoo raka'aa 4 salaata. Haa tayuu waan ashaabonni nabii nageenyi isarratti haa jiraatuu dalageetu irra haqa. Wanni ashaab aliyyirraa odeeffame rabbi isarraa haa jaalatuu halkan tokko baatii ramadaanaa keessa masjida tottooyatee wanni arge kan faanusni yookaa makhtuunni masjida guutee ibsu, kan ummanni islaamaa masjida guutee salaatu, duuba san garraan wanni je'e, nawwara Allaahu alaa umara qabrahu kamaa nawwara alaynaa masaajidanaa. Ma'naan isaa Rabbiin umariif qabrii isaa haa ibsu akka inni masjida keenya nuu ibsetti jechu. Ahmad ilmi hanbal Rabbi rahmata isaa haa godhuu akki je'e, salaata halkan ramadaanaa salaatan keessatti waan namarratti saphlatu kan dheeressine, kan ittin ulfaanne, kan isaan hin dhibne qara'an. Waan qur'aanarraa qara'an keessatti wanni laalamu waanuma namni imaama boodan salaatu dandayu qara'u. Qaadichi beekkamaan ulamaa'ii hanbali'irraa taye tokko akki je'e, wanni qur'aanarraa baatii ramadaanaa taraawiiha keessatti qara'an qur'aana guutu'urraa ir'atuun hin jaalatamu, haa namni ramadaana keessa qur'aana hunda dhagayuu ammallee sanirra ida'uu dhabuu, nama isa duuban salaatu cinquu jibbansaaf. Dubbiin ibnu qudaama'aa hangana. Ammoo an wannin je'u qowlin beekkamtuun mazhaba imaam maalik keessatti taraawiihni raka'aa 20. Tanaaf jecha ulamaa'in Mazhaba afranii diiddamni irra caalu'urratti walii galte. Kitaaba Aqrabul Masaalik calaa Madhabi Imaami Maalik je'amu kan Sheekh Dirdiirin barreesse juuza duraa fuula 552 keessatti wanni dhufe, Taraawiihni Ramadaanaa raka'aa 20, ishaa'ii booda raka'aa lama lamarratti salaammatan. Taraawiiha keessatti Qur'aana buusun ni barbaadama, halkan hunda juuza tokko qara'ee juuza 30 raka'aa 20rra qoodee. Taraawiiha kophaa manatti salaatun sunna'a, yoo sababaa saniin taraawiiha masjida keessatti salaatun hin dhabamin. Ammoo yoo sababaa saniin jamaa'an masjidaa dhabamte masjidatti taraawiiha salaatu'uutu irra caala. Dubbiin dirdiiri'ii asitti dhumte. Shaafi'iifii abuu haniifanis taraawiihni raka'aa 20 je'an. Waan asaabonni nabii zamana ashaab umar raka'aa diiddamarratti walii galeef kan nam tokko hin didin takkaayuu hin khilaafin. Sheekhtichi abdulbarri je'amu wanni je'e, dubbiin dhuga'aa sahiihni wanni ubayyii ilma ka'birraa nu gaye taraawiiha raka'aa 20 isaanin salaate jechu, kan khilaafni tokko ashaabaa jiddu'utti hin argamin. Mukhtasara muzani'ii keessatti wanni dhufe imaamu shaafi'iin Rabbi rahmata isaa haa godhuu akki je'e, an warra madiina'aa kan taraawiiha 39 salaatun arge, ammoo an wannin irra jaaladhu raka'aa 20 salaatuu, waan ashaab umarirraa odeeffameef jecha, akkasuma warra makkaa kanneen taraawiiha raka'aa 20 salaatun arge, kan san booda witrii raka'aa sadii salaatan je'e imaamu Yaa shaafi'iin. Afaan Orom'oo wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takka na yaadadhu.